ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala galanni haa gahu Rabbal Izzati wal Jalaal. Rabbi nu kana nu uumee, islaamummaa irratti nu uumee, waan nun jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فلاهكم milkiin teeysan, fuulli durri ifni keeysan, cinqii keeysaa bahuun keeysan, qabrii keeysan nagee harkachuun keeysan, dirree maasharaatti nagee harkachuun keeysan yoo islaamummaa diin kana qabattan qofa ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jee. Idan arraan tana wanni ilaallu waan ajaa'ibaati. Wanni duuba waan addaa hedduu nama naasisurraa irra guddaan gartee dargaggeessaa maaliif passwordiin gartee harkaa bade? Passwordiin harkaa bade kun maali? Maaltu harkaa bachiise? Maali wanni gartee harkaa jijjiire? Namni YouTube banatee, Facebook banatee, waan adda addaa banatee, passwordii emaila banatee yoo harkaa kute. Tanaaf yeroo hedduu gartee hattoonni warri gartee passwordii hatuudhaaf tattaaffii godhu hedduu. Passwordiin ammaa siin jechuu deemu tun passwordii gartee ati banattee, ka emailaan itti banattu, ka YouTubeiin itti banattu, ka Facebookaan itti banattu miti. Passwordii kami kan inni si himuu deemu? Passwordii kee ka YouTube fuunaan kalaas dhabdeeti guututti. Warra gartee cabsee seenee fudhatu jira. Walaakin passwordummaan irra guddaa dargaggeessa harkaa kute kun, irra guddaa gartee keenya harkaa kute kun, passwordii kan passwordii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waliin nu uume. Egaa passwordii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waliin nu uume. Passwordummaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waliin nu uume kun akkam ta'een nu jalaa bade hoo? Akkam ta'een nama hedduu jalaa bade? Namni yoo gartee passwordii takka dhabe cinqii. Ammaa guututti harkaa jijjiirame, ammaa dhabee gartee waan san numa jiraafee. Waan jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: فطرة الله التي فطر الناس عليها، فطرة الله، fitraa islaamummaa ta Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irratti nu uume, فطرة الإسلام passwordiin isaa. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan jee waan jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi: كل مولود يولد على الفطرة jee. Namayyuu islaamummaa irra dhalata. Passwordiin amantii teetii ka diin keetii yoo si harkaa kute irra guddaa abbootii duraa jijjiire. Warra garii abbootii gartee فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. Amma abbaan Yahudaa godha, amma abbaan Nasaaraa godha, amma abbaan Majuusaa godha, amma abbaan mushrika godha. Walaakin aksaru naas, irra guddaan keenya, dargaggeessi irra guddaan diin isaa irraa fagoo, amantii isaa irraa fagoo, wanni inni beeku takka hin jirtu. Amantii isaa irraa waan beeku hin qabu. Uffanni isaa yukhaalifu shari'aa, rifeensi inni haaddatu shari'aa khilaafti, uffanni inni uffatu shari'aa khilaafa. Namni paaswaardiin harkaa badee ni dhama, waan beeku, waan irraa beeku hin qabu. Abbootiin teenya akkana turtee. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi akka wanni kun hin taane dargaggeessa hedduu barsiise. Dargaggeessa hedduu, sahaabaa ergamaa rabbi hedduu barsiise Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Abdullah ibn Abbas, ka taariikni ajaa'ibatti irraa dubbatu. Alladhi luqiba biturjumaan alqur'aan, turjumaan alqur'aan wa bahru al-umma kajaaniin, Abdallah ibn Abbas radiyallahu anhu, dargaggeessa xiqqaa diin kana gajjabeessee, ka Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi "Allahumma faqihu fi diin" jeen, diin baratee, amantii isaa sirritti hubatee, nama hedduu barsiise. Usaamata ibn Zayd isaa ama 17 itti gaafatamaa gartee waraanaa godhe Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Saba odoo sahaabaan gurguddoon jirtuu isa itti gaafatamaa waraanaa godha. Shaam irratti, waraana Shaam irratti itti gaafatamaa godhe Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. In taxaanuu, yoo gartee ka isin waraantan taatan, fi imaaratii, mootummaa angoo gartee Usaamata ibn Zayd yoo ka waraantan taate, ta abbaa isaallee waraanuu turtan, diduu turtan jeen Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Wasaad ibn Abi Waqqaas isaa ama 17 aslama, ni islaama isaa ama 17, shaabun dargaggeessa ajaa'ibaa kakaayoo qabu, ka islaamummaa tanaa qabsaawee dhaabbatee dura dursoo gartee xiyya karaa islaamummaa irra dura darbee, xiyya gartee 1000 olii waraanamee qabsoo irratti hin duune, firaasha gubbaa irratti du'e. Sa'ad ibn Abi Waqqaas dargaggeessa sirritti Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi barsiisee paaswaardii harka kaaye. Paaswaardii isaanii gartee dhooyfatanii warra deemuu danda'u. Akka teknoolojii gartee yuutuubii kee gartee akkasi jalaan fuune dhooyfattee teessa. Si galu jiraame? Akkaataa itti hattus, akkaataa itti gartee nama jalaa gartee dhooysitus, kana cufa gartee si barsiisan warri teknoolojii ammaan tanaa jechuudha. Awwalu shay, waan cufa dura gartee, qabla kulla shay, waan cufa dura diin keeti. Jaalattee jibbitee. Dargaggeessi irra guddaa, dargaggeessi zamana kanaa kazartee zamana Rasuulaa salawaatu rabbi islaamu alayhi sahaabaa ama 17tti, 18tti, 20tti waan ajaa'ibaa dalagan. Muhammad Fatih ka gartee Turk Istaanbul tana gartee Istaanbul cabsee bane isaa ama 23ti. Dargaggeessi ama 20 arra eessa jira? Eessa bikka inni jiru? Bikka gartee dubraa hojii kaan hashiisha dhugaa, kaan shiishaa harkisaa, kaan za'aa tana ciqilfatee qama'aa, kaan za'aa tana za'aa subii irratti salaata subii irratti hin agartu. Irra guddaa dargaggeessaa warra gartee kaayoo gartee waan duniyaarra dhufeef hin beeyne. Shamaran akkasumatti jala naqi. Jala naqi isaanillee. Idan warri kun warra gartee koompaasni harkaa badee paaswaardiin harkaa kutte. Warra paaswaardii isaanii wallaale. Dargaggeessa paaswaardii wallaale. Warra gartee haraaraan injifattee sosso'uu hin dandeenye, waan takka godhuu hin dandeenye, illaa yoo hashiisha harkise malee. Waan takka dalaguu hin dandeenye, illaa yoo shiishaa takka harkise malee. Hal haadhaa yanfa? Kun maal fayyadamee? Kuni ka gartee haraaraan injifatte kun maal godhuu dandeeya? Maadha yafaal? Maal godhuu dandeeya? Dargaggeessa har'aan tana gartee mataa isaa baakaa godhee, firiis godhee, gamaa gamana gartee kaan jala haadee, yuqallidu al-gharba, yuqallidu al-kuffaara, kaafira gartee taqliida godhee isaanitti ilaallatu, ka isaanitti hidhatu, ka Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum jee. Alaysa shabaabunaa haakadaa? Dargaggeessi keenya akkana moo akkanaa miti? Ibnul Khalduun rahimahullah ra'aa shaabban yalbasu malaabis al-kuffaar. Ibnu Khalduun lafa Andalus Ispeen keessatti, gaafa Ispeen shari'aan bultu, ra'aa shaabban, gurbaa dardaraa kan muslimaa, shanshalata fikkaa'ee, huccuu warra kaafiraa uffatee yow jau arge. Faqaala, waan jee: haadhihi uulaa alaamaati diyaa al-Andalus, tuni mallattoo duraa ta Ispeenitti dhabamtu jee. Isma, dhagay, hada aalim sigalee. Haadhihi, tuni ala uulaa jee, haadhihi uulaa, tun ta duraa qabadhaa qabxii jee duuba, alaamaatu diyaa'u al-Andalus, mallattoon duraa ta Ispeenitti dhabamtu tana. Akkuma inni jee, Ispeen amata dhibba meeqa gartee muslimni shari'aan bulchee harkaa fuudhanii masgiida cufaa churchitti deebisan. Hakada waqad daa'at, akkuma inni jee badde. Li'annahum qalladuu ala al-kufri. Aksaru shabaabina, dargaggeessi keenya irra guddaan, alladhiina yuqalliduuna al-gharba, yuqalliduuna al-kuffaara, uffataan, haasawaan, kalaamaan, haraaraan oof warra gartee haraaraan gabrummaa haraaraa jalaan bayin aksarunaa nahnu jechuu. Aksaru shabaab warra gartee haraaraa gartee social media jalaan bayin, warra social mediaan yeroo irraa fixe. Barnoota tokko hin qabne immoo nama baratee if fakkeessan, waan barate hin qabu, diin irraa umaan beeku, toohiida Rabbii ka Rabbii subhaana wa ta'ala waliin uume. Laa ya'rifuuna almaanaa laa ilaaha illa Allah. Irra guddaan dargaggeessaa hin beeku, hin beeku, maanaa laa ilaaha illallah hin beeku, waan takka irraa hin beeku. Waan takka irraan beeku. Jaalalti inni makhluuqa jaalatu makhluuqa san irra jaalata, Rabbiin hin jaalatu. Osoo Rabbiin jaalate as hin jiru. Maal jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبون كحب الله، يحبون كحب الله، والذين آمنوا أشد حبا لله. إذن هذا يوجد، يحبون كحب الله، akka Rabbiin jaalatani jaalatan makhluuqa. Shirkii guddoo ta nuti keessa jirru, shirkii hamtu ta nuti keessa jirru. هذا نفس الشرك ni fide Useymiin akkas jee fide. ومن ذلك هو الخفي، ومن ذلك الرياء garsiifachuu، فإنه من شرك بالله، فإنه من أشرك بالله يقوم الإنسان يصلي ni salaataa namni na laaluuf. إذن hubbiin gartee jaalala، المحبة أن يحب أحدا من المخلوقين كحب الله، akka Rabbiin jaalatutti. Maaliif? Nama san yoo jaalatee sa'aa salaataa cufa nama saniif dabarsa, sa'aa salaata zuurii, sa'aa salaata asrii, sa'aa salaata magriibaa, sa'aa salaata ishaayii jaala nama sanii irratti dabarsa. Idan duuba wanni ati agartu dargaggeessa passwordiin harkaa badde. Wayita azaanni azaanamu in salaatu, nama jaalatu san ajaja nama isaa jaalatu san godha. Tanaaf shirkii dhokattuurraa ta irra guddaa keenya harkaa nu qabdu, dargaggeessa keenyaa fi nullee, أن تأخذ الدنيا، duniyaan fudhachu، لب الإنسان، onnee ilma namaa cufa fudhattee، وعقله، aqlii namaa cufa fudhattee duniyaan، وفكره، waan ati yaaddu cufa duniyaan control si gootee، وبدنه، qaama isaa، ونومه، irriiba isaa، واستيقاظه، dammaqiinsa isaa، كلها في الدنيا. فماذا كسب اليوم وماذا خسر اليوم؟ Arra maal dalagee, arra maal khasaaree dantaan qabu. ولذلك تجد، ni agarta irra guddaa tasarrufoonni inni dalagu على الدنيا، duniyaa tana، بالحلال والحرام والكذب والخديعة، haraamiin, halaaliin, kijibaan cufa walit garagalcha. Tanaaf namni wayta gartee gabrichi passwordiin harkaa badde waan takka wallaalee duniyaa tana kijibaanis halaaliin haraamiin wali garagalchuu eegalee, duniyaa jee yaada, duniyaa jee si jaalataa, duniyaa jee si jibba. Si galu jiraami? Wanni inni si jaalatuuf irra guddaa ammaa sabaa jee si jaalataa, sabaa jee si jibba. Rabbiif jecha si jaalatee Rabbii jecha sin jibbu. Warra silaa'uu duniyaa gabbaru waan jeen Rabbi Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alay تعس عبد الدينار jeen. تعس عبد الدينار، waa hongawee gabrichi diinaaraa, gabricha diinaaraa. Rafu duniyaa yaadaa, dammaqu duniyaa yaadaa, deemu duniyaa yaadaa, manaamni isaa duniyaa. Duniyaa jecha si jaalata, duniyaa jecha si jibba, duniyaa jecha si kabaja. وهذا عبد الدينار. Salaanni hin jiru, Wahal tazunnu haadhaa yasjudu liddiinaar? Mee gurbaan kun diinaaraaf je'ee sujuuda jettee yaaddaati? Diinaaraaf sujuudutti hin jiru. Laa. Laakiin addiinaaru malaka qalbahu. Diinaarri qalbii isaa injifate. Diinaarri onnee isaa fudhate. Doolaarri fudhate. Yuuroon fudhatte. Tanaaf ta'isa abdu diinaar wanni rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi abdu diinaar abdullah gabricha diinaaraati. Gabricha paaswaardiin harkaa baddee waan godhu wallaalee duniyaa tana irratti akkaataa ta'u waan duniyaarra dhufeef wallaale. Salaati yoo jettee maal isin jaa? Idan tanaaf lafti badu jirti. Tanaaf lafti halaakamu jirti. Tanaaf dallansuun Rabbii heddummaachuu jirti. Ummata tokko laaluudhaaf dargaggeessa isiin laalta. Hal hum ala toohii toohida irra jiranii? Akka jiru ni salaatanii? Deemmee bikka feete dhaqi. Irra guddaa biyyayyuu masgiinni duwwaa. Masgiinni Rabbii duwwaa yoo dhugaa walitti himne. Biyya feete dhaqi. Ganda feete dhaqi. Kutaa feete dhaqi. Salaata subiiran nama nagartu. Asrii fi zuuriirran nama nagartu. Qalla qaliil fiyaa qaliila. Idan haadha in uxiya radiya kuni gabrichi maallaqaa kun ka maallaqa malee humaan beeyne kun in uuxiya radiya yoo kanname ni gammada yoo kan waa kannaniif wa in lam yuuxaa sakhax yoo gartee rabbiin waa itti kanne ni gammada yoo rabbiin waa itti kanne yoo rabbiin waa dhorkate ni dallana. In anama Allahu alayhi qaala haadha rabbul kariim ukun rabbii arja yoo rabbiin dhorkate immoo oon beeynuti rabbuma kanaahu ay Maali nu malee hin beeku? Maa maarree faa firraan dhoorkine kunoo? Hin beeynu nuti isumaa'u. Ja ni lola. Tanaaf Rabbiin wa min annaasi man ya'budu Allaha alaa harfin nama qaccee irratti Rabbi gabbaruu jira. Qaccee irratti Rabbi gabbaruu jira. Fa in asaabahu khayrun itma'anna bihi. Ay fa in asaabahu khayrun ay duniyaa duniyaa yoo arkate itma'anna bi abootun islaamummaa gaari ja wa in asaabathu fitnatun inqalaba alaa wajhi yoo waa dhabe ni lola yoo waa dhabe ni lola ummata paaswaardiin harkaa badde dargaggeessa paaswaardiin harkaa badde Ka yoo ati social media kanarratti aboo eeggadhaa. Waan haraam firraa eegi. Waan halaal firraa eegi. Wanni kun halaaka siif. Wanni tun siif baddu ati jechuuniif dirqama gartee toohida Rabbitti amanuu qaba. Waan ati jettuun fudhachuu qaba. Waan Rabbii fi Rasuulli ja'uun fudhachuu qaba. Hin fudhatu waan Rabbii fi Rasuula ja'aniin. Salawaatu Rabbi Islaamu alayhi. Hin fudhatu. Hin fudhatu sirraa. Ajaja nama biraa fudhata. Ajaja waan biraa fudhata. Alaysa haadhaa tana moo tanaa miti. Jirti moo hin jirtu tun. Akkanaan kheyrii kajeellaa. Ummata gartee laayellaa isaanii hijack duraa godhan. Ummata toohida hijack duraa godhan. Islaamummaa tee ka hijack si duraa godhan qofa beekati. Islaamummaan tee si harkaa fuudhan. Paaswaardii tee fuudhan. Yoo deeffachuu dandeesse. Ayyuha shaab yaa dargaggeessa. Waa meeqaa si eeggata. Waa meeqaa si eeggata. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Dargaggeessa afaan wallaalee rifeensa isarra jiru kana akkaataa godhu wallaalee, kaan gamanachi filee, kaan gamanaas filee, kaan jala qoree, kaan hangana irra deebisee kana maree deemuun ka isa gurbaan kun ilma muslimaati moo maalii adda wallaaltu. Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ergamaan rabbii, ra'aa ni arke, sabiyyan, mucaa xiqqaa tokko arke, daa'ima ka cinaa tokko irraa haadanii cinaa tokko dhiisan, tuuttoo hambisaniif. Fanahaa an dhaalika, sanirraa ni dhoorke ergamaan rabbii. Waqaala, waan jeen, ihliquuhu kullahu, amma akka jirutti haada, amma akka jiru dhiisaaf. Gam tokko haaddanii gam tokko hin dhiisinaa, tuuttoon kaa'inaa gamaa gamanaa. Hadha laysa min diinillah, shari'aa islaamaatii miti. Yaa dargaggeessa keenya, irji'u ila toohiid, gara toohidaa deebi'a. Aboo, toohida baradhaa, baduuf yaana. Aboo, gama toohidaa deebi'a, baduuf yaana. Qarree irra jirra jarana. Haala kanaan rabbiin gartee akka malee irra jirra. Yaa dargaggeessa keenya, taa'i jiruutee badaa taa'i, wanni akkaataan kee cufti toohidaa hojii walii hidhaa. Taa'i, toohida baradhu. Taa'i, laa illaa tana baradhu, arkaana siitii fi gartee shuruuxa sii baradhu. Idan akkaataan nuti itti deemu jirru kun, akkaataan nuti ta'u jirru kun, waan jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi waan jee: waylu lilcabdi licabdin ja'alahu allahu miftaahan lisharri wa miqlaaqan lilkhayri. Waylun lilcabdi, dhaggeeffadhu mee, waylun, laga jahannamiittee, lilcabdi, gabricha, ja'alahu allahu, rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa godhe, miftaahan lishar, sharrii banu, bika deemu sharrii facaasu, miqlaaqan, ka cufu gartee khayrii cufu. ومن الناس ناس مفاتيح للخير ومغاليق للشر. Namarraa namaa jira مفاتيح للخير، ka khayrii banu bika deemutti, ka sharrii cufu, ka garii sharrii bana, khayrii cufee kalaama tokkoon sharrii facaasa. Jara keenya, akkaataan itti jirru kun sirrii miti. Wanni nu baasu toohiida qofa. Wanni nu baasu toohiida, gama rabbii deebi'uu qofa. Akkaataa nuti itti yaa'u jirru kun liyahmiluu awzaarahum kaamilatan yawma alqiyaamah ومن أوزار الذين يدلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون، جاء ربي سبحانه وتعالى. ليحملوا أوزارهم، dilii isaanii ba'achuuf. Irra guddaan gartee dargaggeessi dilii facaasu jira, dilii facaasa. Social media kana gubbaa lolli guddaa deema. Social media kana gubbaa imoo tanarra lolaa deema, WhatsAppii irratti lolaa deema. Lolli gartee dargaggeessinii fi shamarran godhan lola badaa. Guyyatti nam meeqaa booji'ama, shamarran meeqaa booji'ama. Si galu jiraami? Meeqaan mana hidhaa seena? Mana hidhaa gizee nu siif galti durattu. Shamarran meeqaan mana hidhaa seena? Dhiira meeqaan mana hidhaa seena? Mana hidhaa kam akka ta'e ni beektaatu. Idan mee maaliif addunyaa tanarra xalaaqni maa heddummaata? Maaliif hiikaan heddummaatti? Li'annahu masdarri gartee bu'urri jabaan jahli wallaalummaa. Wallaalummaa. Shirkiin maaliif heddummaatti? Maaliif namni kun salaata ibaadaa dhiisee dibbuma ilma namaa tumuu kana maa heddummeessa namni kun? Maaliif gartee namaa jecha namni kun wal jibba? Ara Rabbii jecha namni Rasuulaa jecha salawaatu Rabbi Islaamu alayhi akkana wal jibbu jira? Wal lolu jira? Hin jiru. Hin jiru. Idan paaswaardiin murteessitu. Paaswaardiin tooyidaa murteessitu. Ummata paaswaardiin laayallaa harkaa badde laayallaan qulfii qabdi. Qulfii qabdi qulfii gartee jannataati. Qulfiin jannataa laa ilaaha illallaadha. Qulfiin gartee laa manni gad jannanni qulfii malee hin banamu. Aboo paaswaardii si harkaan fuudhin. Dilii nama biraa hin dandeessu taa'i teetuun teenyaa hin dandeenyu ta'a. Ihdar eeggadhu taqliida ahla almacaasi warra gartee Rabbi dilaawe kana warra Rabbii wajji wal dhabe kana isaanin laallachuu tana dhiisi. Taa'i ni halaakamta. Taa'i ni baddaa. Taa'i waan feetu dhabdaa. Rabbi irraa subhaanahu wa ta'ala. Ihdar taqliida ahla almacaasii warra gartee Rabbi dilaawe kana warra amrii Rabbii dide kana isaanitti hidhachuu isaanitti gartee laallachuu kana dhiisi. Idan ولا تمدن عيناك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ربي سبحانه وتعالى رسولا تاي ورقرتي warra aalul kheyrii hojji taa'i warra gaarii hojji taa'i namni war nama taa'u hojji ta'a nama jeemu jala gartee akka malee ta'a irra guddaa wanni lafa balleessu jiru gartee saahiba ummata laa maanaan beeyne alladiina laa ya'rifuuna waan takkan beeyne dargaggeessa waan takkan beeyne laal. Alaaqa. Dargaggeessa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hashiishaan nu harkatti mokkore. Muuziqaan nu harkatti mokkore. Waa hedduudhaan bade. Ka koompaasni harkaa bade. Ka waan deemuuf hin beeyne. Ka waan duniyaarra dhufeef hin beeyne. Laa ya'rifu limaadhaa khuliqa waan uumameef hin beeku. Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun jee Rabbiin. Ani jinnii fi insii waniin uumeef ibaadaafi. Akka na gabbaraniifi. Akka na gabbaraniifi jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Idan ati passwordii Rabbiin gartee si harka kaaye darbitee if ta'uu dadhabde. Toohinni if tahi, ana qofa gabbari siin ja'a Rabbiin. Akkami Khaaliqa kee irraanfatte? Akkami Rabbii subhaana wa ta'ala irraanfatte? Rabbii si uumee, si bareechee si uume kana isa irraanfattee, isa dagattee, jaalalli ati gartee Rabbiin jaalattuu fi nama biraa jaalattu tokkoo miti. Jaalala Rabbii numaa hin qabnu. Osoo jaalala Rabbii qabaannee waan Rabbiin dhaabbadhaa, wanni kun dhoorka nuun ja'an oguma san gartee dalayna. Dhaabbadhaa irraa ennaan dhaabbachuma. Dhiisaa ennaan dhiisuma. Abbaa. Tanaaf akka malee taanee dubbiin nu harkaa facaatee, afaan irraa wallaallee, haalli keenya immoo irraan beeyne. Arraas boruus nuti yoo gama Rabbii deebine, wallaalummaan nuti harkaa nu qabdu, dargaggeessi keenya haada kutee sansalata kutee, shamarran keenya haada kutee shanshalata kutanii akka fedhan ta'uu jiran. Wanni garteemma biyya adda addaa keessaa, biyya Arabaa, biyya Islaamaa tana keessa deemu waan hedduu nama qaanyeessu, waan hedduu nama rifachiisu, waan hedduu nama naayisu. Odummaan achii dhuftu tun ummatuma akkamtuu, qowmii akkamii ni ajaa'iba namni. Maali? Ummanni kun takkaa barnoota duniyaa hon baranne? Kaakiraa hon baranne? Ja'a namni. Maalumaa? Ummanni kun pilaanitii tamirraa dhufee? Maaltumaa akkana godhaa? Wallaalummaa, jaali. Diin isaanii irraa homaan beekan. Qawmun faqadul hayaa, qaanfii warra dhabe. Alhayaa'u shu'batu min al-iimaan. Qaanfiin, hayaa qabaachuun, safuu qabaachuun, safuun iimaana irraayi. Qaanfiin iimaana irraayi. Iimaanni yoo hin jirre safuun hin jirtu, qaanyiin hin jirtu. Qaanyiin yoo jiraatte iimaanaa jira. Namni iimaana yoo qabaate waan arke hin dubbatu. Tanaaf alladhiina yuqalliduuna alkuffaar, warri gartee kaafira laallatu, shamarran gabbaatee social media kana gubbaa arraba dheerattee waan feete jetti. Ta hayaa qabdu ustee gartee waan barattu barattee baatee deemti. Ta hayaa hin qabne immoo ol baatee waan feete jetti. Taxawwurummaatti fakkaatti gartee dura deemu. Rifeensa banaa ol baati. Warri san warra passwordiin harkaa bade. Akhbiruhum, itti himaa. Passwordii harkaa bade, passwordii isaanii barbaaddachuu qaban. Namni wayita gartee passwordiin harkaa bade akka malee ta'a. Waan aqim wajhaka liddiin. Diin keetiif fuula gartee karaa qiblaa deebisuu fi maal hin jiru jechuudha. Liddiini haniifan wala takun min almushrikiin, mushrika irraa hin ta'in. Waaqim wajhaka liddiin. Fuula kee diiniif achi deebisi. Amantii teetiif achi deebisi. Liddiini haniifan, diin gartee maa'ilan irratti toohiid. Wala takuunan si galee? Wala takuunanna. Min almushrikiin, mushrika irraa hin ta'in, mushrika irraa hin ta'in. Tanaan nu balleeyse, tanaan nu halaake, tanaa akka malee nu godhe. Idan duuba gartee warri afaanii waan arke haasa'u, alladhiina laysa indahum iimaan, iimaanni hin jiru jechuu, misqaala habbaa gartee iimaanni keessa hin jiru. Maarree maarree maarree, akkana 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 afaan gallakkisee Rabbiin gartee laysa almu'min jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi xa'aan. Mu'minni waan fofokkottuu nama arrabsu, nama abaaru, waan fofokkottuu afaaniin hin je'u jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Arraan tana saahibni keenya badaan maal yoo jette, ka akka malee nu godhu jiru telefoona. Saahibni gaariinis telefoona, saahibni badaanis telefoona. Tanaaf nabiyyoonni gartee nu duraa idaa lam tastahyii fasnaa maashiita, idaa lam tastahyii, yoon qaanfanne waan feete godhi. Aboo, namni bar intala abaluu jaani, gurbaa abaluu jaani. Egaa diin kana maqaa balleeysuu namni dadhabne ilmaan muslimaati. Ilmaan abnaa'u laa ilaaha illallah, ilmaan gartee sila laa illaa itti amanne jiru. Ilmaan silaa passwordii Rabbiin ganamaan kanneef harkaa bade irra guddaan. ومن يبتغي غير الإسلام دينا, warra kanaa kana jijjiiruulleen garagalchuulleen laaftu. Ugu takkatti waaqeeffataa fi yahudaa fi nasaaraa godhuun laaftu. لأنه لا يعرف tooyidan beeku, tooyidan beeku. Kana bishaan itti facaasanii garagalchuun laaftu. Kun umaan beeku, uma takka hin beeku. Tooyidarraa ma'anaa tooyidan beeku. لا يعرف، لا يعرف. Uma takka diin isaarraa waan beeku. Hay hay, kun Quraana keessa ni jira. Ajaa'iba! Illaa hadiisiis akkana jaa, akkana jaa. Barnoota duniyaan qabu, ka akhiraan qabu, dalagaan isaa hashiisha harkisu, shiisha harkisu. Sigalee dalagaan isii imoo gubbaa oolu, waan adda addaa godhu. Idan rakkoo hawaasaa namni sirriitti hubatu nama gaafii gaafatamu, ka gaafiin adda addaatti dhuftu. Tanaaf ulamaa'iin yeroo hedduu ni hubatti. Ulamaa'iin yeroo hedduu gaafii hawaasni gaafaturraa waa hedduu galaaf. Waa hedduu galaaf ulamaa'ii teenyaa jechuudha. Ni hubatan waa hedduu. Gaafii reefuu ta gartee mataa nama tuyxu. Ta obboleessi keenya gartee WhatsAppii irra gaafate san mataa nama tuyxu. Jaartii namaa taatee viidiyoo bantee fi hanqa inni gartee qaama isii viidiyoo waraabu. Bikka kabajaa qabdu. Bikka naamusa isii, انظر بالله عليك. Nama naasisa. Dargaggeessa akkanaa kana kanaan waa godhaa. Kanaa islaamummaa tumsaa. Kanaa qabrii jalaa ibidda qabrii jalaa bahuudhaaf tattaaffii godhaa. Kanaatti islaamummaa tumsaa. Kana ka gartee passwordiin isaa harkaa badde, ka waan takka godhuu hin dandeenye. Ka taa'ee gartee boo'ay. Rabbiin cufa gartee amantii cufa gartee isaa wanni godheeti isaa uume ka jannata seenu Rabbii beeka. Waaqeffataanis jannatuma seenaa. Yahudaanis Nasaaraanis jannata seenti. Nurraa dhiisa jedhu taa'ee hukumii kanna. Hukumii kanna, murtii kanna. Haya baluu saniis barga. Kufrii ta'us waan inni irra du'e barboo inni warruma jannataati. Rajul kaafir. Gurbaa Rabbi kafre. Hakaan as ba'ee yaa Rabbi rahmata godhiif jedhu. Hakaan as ba'ee gartee kaan manaa maaniin arke je'ee manaama gartee himu. Ayyu zamaniin haadha, zamanuma akkam keessa? Zamana namni kun kijibaan itti deddeebii, kijiba kana deddeebi, karriin alkadhibu waan jechuu jira. Kijiba deddeebisi, deddeebisi, deddeebisi dhugaa taatii. Aboo maa islaamummaa tana gartee akkanatti hin dhaabbanne? As jirraa silaa deemaan nuu rooba. Deemaan nuu rooba boo silaa. Takkittii ati Rabbi kadhattetti waan feetu irraa harkatta Rabbi irraa subhaana wa ta'ala waan feetu. Walaakin if goddaate. If goddaate. Iza yaa dargaggeessa keenya, yaa shamarran keenya, haalli nuti akkanatti irra jirru kun, khaasatan warri biyyaa bahee kaayoo isaa wallaale, warra kompaasni harkaa bade, passwordiin harkaa badde, maqaas waliin balleessinaa. Viidiyoo namaa waraabdanii namatti irratti ergitan. Namni san fuudhee Facebook irratti gartee post godha. Tolchee bareechee. Shuuf. Ummanni kun warra gartee wal sattaruu hin beeyne. Ummata wal sattaruu hin beeyne. Ummata Rabbi jecha waliirra kutuu hin beeyne. Ummata dhaloota wal saaxiluma dalagaan isaa. Dhaloota akkamtu dhufee ajaa'ibaa bara. Dhaloota waan harkee cufa asuma irratti ol ba'u gartee nama saaxilu. Hadaa gaayatul jahli beekadhu. Ka dallane asirratti ol ba'ee dallansuusaa sirtti himu. Dhaloota wal saaxiluu qofaa. Maal goota? Waraabeessaatu gartee guddaan keessan kamennaa ka mataa cumaa kana jee gartee guddaa. Warra nuun deemuun nu balleesse maal goona? Warra nuun deemuutu akka malee nu godhe. Maal faayidaa qabna? Eenyu? Maal faayidaa qabna? Akkaataan keenya gartee alaaka. Akkaataan nuti irra deemnu dhaloota gartee waa saaxilu. Dhaloota barbaadee viidiyoo naa ergaa. Waan akkanaa akkanaa jira irra seenaa mee seenaa waan ajaa'ibaa jira. Seenaa mee maarree wanni irraa dubbanna. Seenaa mee abaluu irraa dubbanna. Sani maaltumaa jira. Nama bar viidiyoo gartee har'aan tana jara akkanaa akkanaatu wanni jira, dafaa seenaa, dafaa kunuunaa isiniin garsiisa. Daqiiqaa 2tti, daqiiqaa 5tti namni 2000 seena. Dhaloota akkanaa kana. Dhaloota akkanaa kanarraa toohinni maal eeggata? Laayallaan maal eeggatti? Si galu jiraame? Dhaloonni kanaa qabriidhaaf qophaawaan ni ulfaatti. Jabaannee du'aanni jabaatee ulamaa'iin marxifattee qabsoo guddoo yoo goote malee halaaka guddaa keessa jirra. Shamarran keenya masmara irraa ba'an, red line jaan garsan garte masmara diimaa irra ejjachuu jiran. Dargaggeessi keenya masmara diimaa irra ejjatee jira. Aktharunaa salaatatti hin jirru irra guddaan keenya. Irra guddaan keenya salaatatti hin jirru. Namuu seenee social media kana feesbuukaas ta'e maal ta'e yerumatti dabarsa. Just for entertainment siin jaa. Si galee? Itti bashannanuu siin jaa. Yeroo si dabarsa. Seenaa seenaa seenaa. Arrabarra jaalata. Gizee ati qaala Allahu qaala Rasuulu jettee hin dhage'u. Laayallaa daqiiqaa 10 laayallaa dhaggeeffachuu hin danda'u. Arkaana laayallaa, shuruuxa laayallaa dhaggeeffachuu hin danda'u. Mee akkam goota? Nama arrabsuuf achi gubbaa katabattee yoo ol seentee ugu takkatti namni heddummaata. Tafsiira Quraanaa Faatiyaa Suuratul Ikhlaas daqiiqaa 15tti yoo ati fassarte, 20 yoo fassarte, taa'ee eeguu hin danda'u. Qara'uu hin danda'u. Illaa nama Rabbi rahmata godheef malee. Idan dhaloota akkanaa, qoomii akkanaa, si galee, generation akkanaa keessa jirra. Kanamuu tiyyaa haa taatu jedhu. Si galu jiraame. Akkanaan milkii moo? In tansurullaha yansurukumiin Rabbiin jedhu tun tamisa? Tami. Tami. Yoo Rabbiif tumsitan Rabbiin isiniif tumsaan tun tami mee? Hay. Kan salaanne, kan waa takka hin goone, akkanumatti gartee harkadhaadha waan cufa. Hin jiru. Hin jiru. In tansurullaha yansurukum. Idan anta tansurullah, ganama irraa galaa galgalatti ati salaata kan salaatan salaattu. Salaata salaattu hin jiru naafetilleen halaaka guddaa. Rabbiin waan nuun jee, in tansurullaha yansurukum. Yoo Rabbiif tumsitan Rabbiin isiniif tumsa. Rabbii tumsuun akkami? Rabbii tumsuun ilmii barachuu, toohida barachuu. Guddaan dura toohida barattee salaata salaatu. Haraamii fi halaal beeku. Haadha wan nasru. Ka toohida hin beeyne, ka salaata hin salaanne, dirqama Rabbiin sirra kaaye kan beeyne tumsa barbaadda. Iyyaa oli. Adnaa shay caphaa takkan argattu. Waan takka. Kuni waan Rabbiin lafa kaaye. In tansurullaha yansurukum. Dhumatti hangasuma. Inin sharxiyyaa. In tansurullaha yansurukum. Akkas. Rabbiin kanuma gartee wa anna haadha siraaxii mustaqiiman je. Wa anna haadha kuni siraaxii mustaqiiman fattabi'uuhu je. Yaa warra paaswaardiin duraa baddee dhaga'i qacoollotti. Paaswaardii tee deeffadhu. Paaswaardii tee deeffadhu. Haalli gartee naafi ati irra jirru kun haala hamaa. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. Dhiisi karaa gartee bid'aa fi shubahaataa fi khuraafaataa fi kana karra fiidu kana dhiisi. Karaan si baasu karaa toohidaa tokkichaa qofa. Alhubbu fillah walbughdu fillah. Rabbi jecha nama jaalachuu, Rabbi jecha nama jibbuu. Karaan ati sabaa jecha nama jaalattu, karaan ati sabaa jecha nama jibbitu laa yanfa. Sin fayyadu. Jaalattee jibbitee, fudhattee fudhattuu baattee, laa hajata lana. Alhubbu fillah wal bughdu fillah, dhumatti hangasum. Rabbi jecha nama jaaladhu, Rabbi jecha nama jibbi, Rabbi jecha nama dura dhaabbadhu, Rabbi jecha ati sirrii miji. Goota akkas, goota akkas, nama gartee Rabbi jecha sitti hime maqaa adda addaa baaftaaf. Waadaa akbar, waadaa siyaasa tuqa, siyaasa tuqa. Idan hin jiru jechuu. Alhubbu fillah wal bughdu fillah osoo jiraatte nam tokko wal hin dhibu, nam tokko wal hin dhibu. Rabbi jecha nama jaalachuu, Rabbi jecha nama jibbuun hin jirtu. Laata jedhin harkatu inni hin agartu zamana kana. Rabbi jecha nama jaalachuu, Rabbi jecha nama jibbuun hin jirtu, hin jirtu. Mataa kiyya irraa kaase hin jirtu tun, hin jiru. Ganda keetii jecha nama jaalatta, ganda keetii jecha nama jibbita. Saba keetii jecha nama jaalatta, saba keetii jecha nama jibbita. Hangasuma, kalaas, dhumatti hangasuma. Si galee? Tanaaf Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi, man amila amalan laysa alayhi amrunaa fahuwa raddun marduudun alayhi. Karaa Rasuulli ittiin hin deemin deemuu hin dandeessu. Karaan si baasu karaa Rasuulaa salawaatu rabbi islaamu alayhi. Taraktukum alaa mahajjati albaydaa layluhaa kanahaarihaa. Taraktukum alaa mahajjati albaydaa, karaa adii isfaaltii highway irratti isin dhiise, halkanii guyyaan isaa tokko adii. Si galee? Taraktu fiikum saqalayni maa in tamassaktum bihi lan tadilluu ba'dii abadaa. Isin keessatti niin dhiise ulfaatoo lama, Quraanaa fi hadiisa. Kana qabannee nuti silaa irra Quraanaa fi hadiisa qabannee maaltu hafe? Lameen kana namni qabate na boodan jallatu. Ka lameen kana quban qabne immoo jallatoo. Tanaaf jallannee kasaarree ber. Jallatoo namni Quraanaa fi hadiisa quban qabne na amani. Rasuulli waan jee, namni gartee waa lameen kana dhiise jalla. Dhumatti hangasuma. Namni lameen kana qabate lan tadilluu ba'dii, na boodan jallattan. Ka lameen kana didee hoo jalla. Jalla. Lameen kana quba qabna, hadiisaa fi Quraana quba qabna. Fedhinnaa lubbuu teenyaa qofa. Seera ilmi namaa tume jala fiigu. Sigalee? Seera paartiin adda addaa tumte jala fiigu. Ta paartii laayellaa dhiiftee kasaaraan teeta duraa sani. Namnummaan Rabbi jecha nama jaalatu jira amma isin keessa? Amma isin Rabbi jecha nama jaalattanii? Rabbi jecha nama ni jibbitanii? Hal tafaaluuna haadha? Daleeydanii kana? Awsaqu ura al-iimaan, irra caalaa gartee imaanaa san, alhubbu fillah walbughdu fillah. Rabbi jecha nama jaalachu, Rabbi jecha nama jibbu. Tanan qabnu barnaafeeti. Kullu ummatii yadkhuluuna aljanna jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Ummanni kiyya cufti jannata seenan illaa man abaa. Ummanni kiyya cufti jannata seenan nama dide malee. Hayyaa, qiila waman yaabaa yaa Rasuulallah? Eenyumaa dida yaa ergamaa Rabbii? Ka didu heddu kaaboo. Dardarri keenya didutti hin jiru, shamarran keenya didutti hin jirru, naafi ati didutti hin jirru. Kullu ummatii yadkhuluuna aljanna, ummanni kiyya cufti jannata seenan illaa man abaa, nama dide malee. Qiila waman yaabaa yaa Rasuulallah? Qaala man axaa'anii dakhala aljanna, namni amrii tiyya godhe jannata seene jee Rasuula islaami. Waman asaanii faqad abaa. Waman asaanii, namni na jallate, faqad abaa, dide. Hayyee gaa duuba fudhadhu foormulaa. Man axaa'anii. Dakhala aljanna. Waman asaanii faqad aba. Namni na jallate gartee dide, salaata dhiifnee itti jallanne, hashiisha dhuynaa, wallee jirraa, si galee, kaafira jala fiinaa, kaafiraa waa nuu godha jannaa, isaantu humna keenya jannaa, si galee, waa hedduu. Nuti hanga kaafira irraa gartee ummata tumsa Rabbii dagate naabeti. Rabbii in tansurullah yansurukum, aboo yoo naa tumsitan isiniif hin tumsa nuun jedhu. Lakkii ma nuti siifis hin tumsinu, tumsa bikka biraa barbaanna. Dandeenyuma teetun ni turti. Akka jechuuti. Lisaanil haaliin akkas. Akkas. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi kullu ummati yadkhuluuna aljannaa jedhe. Illaa man abaa. Akkasi. Jara keenya, passwordii barbaadaatii walit deebinaa. Argattan moon arganne? Warri argate commentiin waa godhu. Passwordii lakki ani duraanis na duraan banne, ka duraa baddees lakki an argadhe ka jedhu gartee commentiin nu barreessa. Lakki an duraanillee ishee kana duraan banne, ani passwordiin tiyyaa niin jira, akkasumatti alhubbu fillaa na bira jirti, albughdu fillaahis na bira jirti. Rabbi jechaan nama jaaladha, Rabbi jechaan nama jibba, wanni cuftii na bira jirti. Abshir sheekha ka jedhu commentii nu haa godhu. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, nagayatte.